Hashuma harka fuunee. Na bira hin jirtan irraa. Harka fuunee jira jirtu ilmaan Oromoo kan addunyaa irratti argamtan martuu. Jaalalaa fi kabajaan isiniif qabu qilleensa qaxxaamurtee bakkuma jirtanitti isin biratti diphaa jettu isiniin jecha. Har'a viidiyoo akkan waraabu kan na godhe nama haalaan jaalattanii fi haalaan kabajan tokko nama isinirraa fagaatee jiru waggoota muraasaaf isin yaadachiisuudhaaf. Innis aartist Anwar Badaanii akkuma beekamu gaa yeroo baay'eedhaaf kan wallee adda addaatiin isin bohaarsaa ture. Yeroo ammaan tana haala jiru biyya ambaa kanaan wal qabatee isinirraa badee jira. Waggoota muraasaaf badee jira jee yaada. Warri gaggaafachaa jirtan aartist Anwar Badaanii eessatti badee maal ta'e warri jechaa jirtan aartist Anwar Badaanii amma sirba haaraa isiniif qabatee dhiyaachaa jira. Sirba jiru biyya ormaa jedhu. Kilippiidhaan yeroo duraatiif Suudii Arabiyaa keessatti kilippii ajaa'ibaa hojjetee isinii dhufaa jira. Qophootanii akka eegdan abdii isinirraa qabna. Akkasiisin hedduu dhiphanna. Haa ta'u malee amma dhiphatee rakkatee viidiyoo ajaa'ibaa viidiyoo kilippiitti jechuudha hojjetee isin biraan ga'uudhaaf deema. Maal egaa innis kan dhiphatee rakkatee hojjetuuf saba isaatiif malee ifiif dhageeffachuuf miti. Sanirraan bu'aan inni argatu amma yoo danda'ame yuutuubii isaa subscribe, like, share, comment gochuudhaan gargaarsa ta'uu fi dandeenya jee yaada. Kanaaf yuutuubii aartistii keenya jaalatamaa fi kabajamaa aartistii Anwar Badaanii subscribe, like, share, comment gochuudhaan itti dhiyaadhaadha. Achumaan sirba haaraa isiniif qabatee kilippiidhaan dhufaa jira. Qophaa'aadha eegaa simadhaan isiniin jechuu barbaada. Egaa aartistii Anwar Badaanii warri dagattan yoo jiraattan isin yaadachiisuudhaaf sirbi isaa tokko kan haalaan jaalatamu isinifaan wallisaa nu faana tura. Ni balleessite akkanaan hin jenne. Jaguma caaltuu yaa falfaltuu namaa yaadaan nagaa didee wal harkaan yoomuma osoo wal jaalannu wal damne kaa'amu. Naam! Falfaltuu kan hin jedhu gahanii hedduu dhalaan jaaladhu.